الله ورسوله وصفي الله وخليله، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، لبنة تمامهم ومسك ختامهم، رافع الإصر والأغلال، الداعي إلى خير الأقوال والأفعال والأحوال، الذي بعثه ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، guyyaa arraan tanaa fadhii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yoo tahe, wanni irraa wal yaadachiifnu innahu nabiy Allahi Zakariya alayhi salaatu wassalaam. Seenaadha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysatti haala bareedaan lafa nuu kaaye. Arra asiihi gara Beytal Maqdis imaltuu goona. Imaltuu teenya tana keeysatti waan akkaan qalbii teenyaaf dawaatu keeysa jira. Akkasuma wantoota mi'aawaa irraa murannuutu jira. Nabiyyallaahi Zakariya alayhi salaatu wassalaam inni nabiyyi ummata isaa ture. Zamana Nabiyyallaahi Zakariyaadhaa nama tokkootu ture. Nama akkaan Rabbii isaa sodaatu. Nama beekumsa Rabbiin kanneef, hattaa imaamallee nama ja'amuutu ture. Namni kun innahu Cimraan. Arra asiihi gamas godaanna. Imaltuu gamasitti gooneeti seenaa san guyyaa arraa keeysa buunee laalla. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysatti maal ja'a? Inna Allaha astafaa Aadama wa Nuuha wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin dhurriyyatan ba'duhaa min ba'd. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Inna Allaha istafaa Aadam. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyya Allaahi Aadam ni file jedha. Ni maraxe. Wa Nuuhan, akkasuma nabi Nuuhiis ni file, ni caalchise. Wa aala Ibraahiim, warra Nabiyyallaahi Ibraahiimis Rabbiin ni file. Wa aala Cimraana cala alcaalamiin, aalii warra Nabiyyallaahi warra Cimraaniis Rabbi subhaanahu wa ta'aala caalama irra caalchise jira. Dhurriyyatan ba'duhaa min ba'd, dhaloota sanyii gariin isii garirraa taate. Wallaahu samiicun caliim. Rabbi subhaanahu wa ta'aala samiicun dhagayaadha, caliimun beeka. Maal Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhagaye? Maal Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa beeke? Rabbiin waan xiqqoo fi guddoo hunda ni dhagaya. Rabbiin waan xiqqoo fi guddoo ta nuti hin beeyne ta tana taatus Rabbi waa hunda ni beeka. Walaakiin wallaahu samiicun caliim, aayaanni tun aayaata itti aantuu wajji walitti hidhamti. Isiin saniis idh qaalat imra'atu Cimraan رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. رب سبحانه وتعالى dhagayaa، رب سبحانه وتعالى beeka. Yeroo kam؟ إذ قالت امرأة عمران، yeroo haati manaa Cimraan jette. Eenyu isiin؟ Innaha Hinna bintu Faaquud, isiin tuni Hinnaa bintu Faaquud jaartiidha Imraan turte. Innaha imra'atun kabiira allatii balagat min alkibari citiyya, isiidha umriin isii guddatte, nama guddaa taate. Wamaca dhalik lam tunjib walada, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa immoo ilmoo hin kannineef. Jaartiin nama gaarii kanaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo hin kannineef. Guyyaa takka osoo karaa deemtuuti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fuula isii duratti waan tokko mul'ise. Isiin saniis shimbirroodha arkite. Shimbirroo takka ta shimbirroo ilmoo isii xiqqoo nyaata afaan keeysu arkite. Yeroo kana qalbii isii keeysatti jaalalti ilmoodhaa uumame. Yeroo shimbirroon takka shimbirroo ilmoo isii nyaata afaan keeysu yeroo arkitu, jaalalti ilmoo arkachuu qalbii isii seene. Yeroo kana Rabbii isiitiif qodhaa goote. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo naaf kanne, ilmoo tiyya tana akka mana isaa Baytal Maqdis, mana san akka tajaajiltuun isii gad lakkisa jette. Tana Rabbiin dubbate. Idh qaalat imra'atu Imraan, yeroodha jettu san Rabbiin dhagayaa ture, ni beeka ture. Maal? Rabbi innii nadhartu laka maa fi baxnii muharrara, yaa Rabbi, ani waan nagaraa jiru, ulfa nagaraa jiru kana siifin qodhaa godhe, muharraran, bilisatti. Ilmoo tiyya tana ani ittiin haajamu, gaafa harma isii fixatte ilmoo tana mana kee akka tajaajiltu mana keetittiin galcha jette. Du'aa'ii isii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa qeebale. Walaakin Hinna bintu Faaquud ظنت أن الولد سيكون ذكرا، ولكن isiin ilmoo garaa qabdu kana, ulfa isii kana, ilma dhiiraati seete. Ilma dhiiraa seete. Maaliif? Wanni beekamaan zamana sanitti jiru ilmoo dhiiraati mana Rabbiitiif qodhaa godhanii, mana Rabbii akka tajaajile, achuman Rabbii isaatis gabbaree achumaan ibaadatti fufu malee, ilmoo dhiiraa qofa ka waan kana kannan jechuudha. Immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaatu waa hunda harkaa qaba. Isa ka waan fadhe murteessu. Ilmoon tun ta akkam haa taatu? يقول المولى جل وعلا: فلما وضعتها، yeroodha ilmoo tana deeyse, yeroodha ilmoo tana dhalte، قالت: رب إني وضعتها أنثى، yaa Rabbi, ani ilmoo dhalaatiin dhalee. Rifaatuun jette waan kana. Maaliif? Wanni isin yaaduu turte ilmoon isiin dhaltu ilmoo dhiiraati yaaduu turte. Immoo ilmoon dhalattu tuni intalate. Yeroo kana rifatte fitti. قالت: رب إني وضعتها أنثى، yaa Rabbi, ani bar dhalaan dhalee jette jechuu. والله أعلم بما وضعت، Rabbiin immoo subhaanahu wa ta'aalaa waan isiin dhalte ni beeka. Ilmuma tanaa uka kanneef eenyu? وليس الذكر كالأنثى، dhiirti akka dhalaatii miti. Mana Rabbii tajaajiluu keeysatti dhiiraatu caala. Immoo Rabbiin dubartii kanneef. Isiin immoo qodhaa Rabbiif goote kana if boodan deebi'e. Maal jette? وإني سميتها مريم، yaa Rabbi, ilmoo tana atumaan naa kanne, maqaa isiitis moggaaseetiin jira. Maal? Maryam. Maryamiin je'een. Maryam jechuun tajaajiltuu mana Rabbii jechu. Afaan isaanitti Maryam jechuun tan mana Rabbii tajaajiltu jechu. Maquma qodhaa isiitiin wal fakkaatu baasteef Maryam khaadimatu beeyti Rabb, tan mana Rabbii san tajaajiltu jechuu maqaa san moggaasteef ilmoo isiitiif. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. يا ربي، أني ilmoo ammanaa kannite tanaa fi akkasuma sanyii ilmoo tiyyaa tanallee shayxaana darbamaarraa, yaa Rabbi, siiniin tiisaa. Ilmoo tiyyaa fi sanyii ilmoo tiyyaatillee, yaa Rabbi, shayxaana darbamaarraa naa tiisi jette jechuudha. فتقبلها ربها بقبول حسن. الله سبحانه وتعالى يتقبل qodhaa isiin goote kana qeebaleef jechu, waan isiin barbaadde kadhaa isii qeebaleef. فتقبلها ربها, Rabbiin isii qeebaltii bareedduudha irraa qeebale. وأنبتها نباتا حسنا, isii tanaas, ilmoo dhalatte tana Maryamiis, Rabbiin isii tana ni biqilche jaa. Biqila bareedaadha isii biqilche, isii ni guddise, guddisa bareedaa ka isii guddise Allaha سبحانه وتعالى. وأنبتها نباتا حسنا, guddisa bareedaadha Rabbiin Maryam guddise. Guddisa akkam? Waan silaa namni amatatti guddatu isiin baatuma takkaa fi lama guddatti. Waan ilmoon amata guddattu isiin baatuma takkaa fi lama. Waan namni amata shanii guddattu isiin amatuma takkatti. Rabbi سبحانه وتعالى guddisaa bareedaanii isii guddise jechuudha. وكفلها زكريا, namni isii tana guddisuus eenyu taha? Nabiyya Allaahi Zakariyaa. Nabiyya Allaahi Zakariyaan عليه الصلاة والسلام akkamitti isii guddisuu kana arkate? Beeki, Nabiyya Allaahi Zakariyaan عليه السلام Maryamiif haboo isiiti if jalaa qaba. Haboo Maryam haadha manaa Nabiyya Allaahi Zakariyaa turte. Akkasuma Nabiyya Allaahi Zakariyaan nabiyyii yeroo sanii ture. Wanni si gaddisiisu, Maryam عليها السلام osoo isiin hin dhalatin abbaan isii du'uudha. Abbaan osoo intala bareedduu tanan arkini Imraan addunyaa tanarraa gale. Yeroo ilmoon tun dhalatte, ulamaa'iin gurguddoon Beytal Maqdis akkasuma Nabiyyallaahi Zakariyaanis walitti qabamanii, hundinuu ilmoo tana nuti guddisuu qabaa jedha. Haatinis tan Rabbii isiitiif qodhaa goote, ilmoo tana yeroodha harma luusistee isiin jabaatte, ilmoo tana akkuma Rabbii isiitiif qodhaa seentetti garam fiddi jechuudha. Gara Beytal Maqdis, gama mana Rabbii fiddi jechuudha. Akka isirraa fuudhaniif. Maaliif? Ilmoo tana isiin Rabbiif qodhaa goote, mana Rabbii akka tajaajiltuuf. Yeroo kana akkuma dubbannetti abbaan isii nama caalima ture, nama Rabbi sodaatu ture, imaama ture Imraan. Hundinuu ilmoo isii tana guddisanii ajrii guddoo arkachuu barbaadan. Ulamaa'in hundinuu Nabiyyallaahi Zakariya irraa wa itti qabi jechuudha. Hundi isii tana guddisuudha barbaadan. Sani Nabiyyallaahi Zakariyaan عليه السلام maal je'een? Yaa ummata, dhuguma walitti himnaa, ani. Nabiyyii keeysani kan duraa. Kan lammaffaadha, ani haboo isiitin if jalaa qaba. Haboon bikka haadhaatis ni buuti, isii tana an haa guddisuu je'een. Yeroo kana immoo ulamaa'iin gurguddoon teeysu, lakkii akkasillee taatu tanatti immoo nutiis hirmaachuu qabnaa jedha. Lakkii naa dhiisa, lakkii siif hin dhiifnu, hundi keenyaahu ixaa goonee ixaa kana namni arkate. Carraa namni arkate isii fudhachuu keessatti nama saniif fudhata waliin jedhan. Kanarratti walii galan hundi isaanii. وهذا ما يخبرنا الله سبحانه وتعالى في قوله سبحانه وتعالى: وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. ربي سبحانه وتعالى نبي محمد صلى الله عليه وسلم maal je'an: يا محمد، ati bar yeroodha ummanni Zakariyaa wajji jiru, ulamaa'iin gurguddoon kun wali qabamanii ixaa darban san ati biran turre. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. Kuni bar beekumsa fagoo ka ati hin beyne ka sitti himu jirru je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo odeeysuuf san keeysatti, إذ يلقون أقلامهم, yeroodha qalama isaanii darban hundinuu, Nabiyyallaahi Zakariyaanis maqaa isaa itti katabee, jarri kaanis hundinuu maqaa itti katabaniiti ixaa kana lafa kaayan jechu. Carraa Mariyamis fidaniiti lafa kaayan, intala bareedduu fuularraa nuurri ifu tana jechu. Yeroo kana ilmoo takka fidan, mucaa xiqqaa umriin isaa ganaa hin ballagin. Qalama tarrisanii kaayaniiti san booda maal je'aniin? Yaa mucaa, qalama akkana taa'u keeysaa qalama takka fuudhi, namni maqaan isaa bahe nama saniitu ilmoo tana fudhatatti walii galan jechuudha. فالله سبحانه وتعالى قد قدر أن الذي يكفل مريم هو زكريا. Duraan Rabbiin murteeyse maal? Ka isii tana guddisu Zakariyaa tahu. Carraan ixaan takkaa miti, yogga 11,000 yoo godhame carraan san ka Nabiyyallaahi Zakariyaa taha. Gurbaan ni dhufe xiqqishaan humaan beyne kuni kan hin dardarin, qalama tarree taa'u keeysaa yeroo ol fuudhu, innahu Zakariyaa. Maqaan qalama irratti barreeyfamaadha Zakariyaa alayhi salaam. Yeroo kana ammallee amanuu didan. Qeebaluu didan ulamaa'iin tun. Carraan tun itti nuu haa deebi'amtu jedhan. Carraan lammadaatis akka biratti godhame. Lammadaas kan maqaan isaa bahu Nabiyyallaahi Zakariya. Sadaffaan nuu haa deebi'amu, ta dhumaa nuuf haa taatu jedhan. Ka sadaffaatis yeroo godhan Nabiyyallaahi Zakariya. Wakaffalahaa Zakariya. Nabiyyallaahi Zakariyaan isii guddisutti haqa tahe jechuudha. وبعدها أن مريم كانت تتعبد في بيت المقدس، تعبد ربها سرا وجهرا. Rabbii isii subhaanahu wa ta'aalaa gabbarti Bayt al-Maqdisitti, kophaa bikka takka Nabi Zakariyaan jaareefi achitti Rabbii isii gabbarti, Rabbii isii faarsiti.